keessa turte si waachaa turre mee viidiyoo tiyya gabbaasaa jeeti xiqquma sagalee nu gadhiise obbo Baqqala Garbaadha annama tokkoon waliin agarree jeeti viidiyoo waraabii gannuu dhiise obbo Baqqala Garbaadha political era khe deeding godhan sagantaa siyaasaadhaaf ilaamaa bo fayyadamu jirtu niin awwaala viidiyoo te taati nama wala garteeni hunda gabbaaseetiin professor mali obbo Baqqala Garba maqaleedatti annamuma Tigree tokko waliin agarree hoteelattis waliin agarree bakka takkattis waliin agarree kophaa xiyyaa yuunivarsiitii taasee kophaa xiyya siree keessa rafe jeeti viidiyoo xiqqoo daqiiqa lamaa takkanaa gadhiisi mee angaasa yoo viidiyoo tiyya qabatte gannaa baasii jeeti viidiyoo gabaabduu xiqqoo daqiiqa lamaa takkanaa gadhiisi seenaa teetii fi qabsoo teeta ilaarraa goote hundaan siif awwaalaa jechuun viidiyoo tee garsii baase viidiyoo ati qaama adda addaati wajji wal agarte maqaan dhawan amma hin qabu jeetuma gadi beeyinaa dubbadhu gadiin sii baasa jechuun akkuma iskeel kana gabbaasnet yaa hattoota hayyoota jennee isin jala turre lamuu nun gurgurattan lamuu nun hin daldaltan kaafaa'oon wayyaanee taatee jirti kaafaa'oon shanee taatee jirti kaafaa'oon dantaa Oromoodhaa gurgurattu taatee jirti kaafaa'oon diina hojii walii galtee jirti muumicha ministeera ilma abbaa gadaa aangoorraa buusuudhaaf ODP aangoorraa buusuudhaaf aangoo wayyaanee hojiin hirattee qabachuudhaaf isaanii hojii walii galtee deemaa jirti kaafaa'oon ija diinaa ijjitu wayyaanee ijjituun Oromoo fakkaattee deemu jirti qaama abinnufattee gurratti isin calaw yaa Oromoo yoo dhageesse dhageeffadhu qaama abin qaama Dooktar Caanneedhaa uffataniiti ija wayyaanee kaayyatanii ija Oromoo takka kaayyatanii nuttiin gadi baanii si gowwoomsuudhaaf sirra dalagu jiranii ODP si harkaa dhawanii Dooktar Abiy si harkaa dhawanii dakkaa godhanii ifi wayyaaneedhaa hojii mootummaa qabatanii sirra taphachuudhaaf irra walii galeen jira wayyaanee shanee abin kaafaa'oo dhaabni kun sadeenu OFCJ hundisiitu jimlaadhaan dantaa Oromoo dura warra dhaabbatu taatee dalagaa jirti gurratti calaw iskeel Baqqala Garbaati walquba qaba iskeel Daawud Ibsaati walquba qaba iskeel shaneedhaa walquba qaba OFCdhaa walquba qaba warra isa duuba jiru maqaa isaanii mandooyne hundaa hojii walquba qaba warri mootummaatu ergatee achi araara Oromoodhaaf ODP duttumuudhaaf deemu jira jettanii soowamtan tooftaa isiniin soobu jiranittan qulqulleeffanneeti isinitti mujjirra Abiyyi isa ergate tokko hin jiru Lammaan ergate tokko hin jiru Addisuu Aragaa ergate tokko hin jiru Shimallis Abdiisaa ergate tokko hin jiru ODP'n ergate tokko hin jiru tanaafu mootummaa wajjiinii fi mootummaa san walitti araarsuu deemna warri jaw khijibaa isin soobu jiranii joollee xaliila taate tanaan sobanii jira isin soobu jiran maalachi goota joollee jettuun no mootummaa tanaa fi Amaaraatu mootummaa tana rakkee mootummaa tana cinaa dhaabbachuuf Tigree araarsuudhaaf yaa'u jirraa jaan khijiba qulqulleeffadheen isinitti mujjira khijibaa ano so wayyaanee fi jarri Oromoodhaa waltee Amaara jara nafxanyaadhaa dakkatakkaa godhe dantaan irraan qabuun hanga Oromoon biyya bulchitetti hanga Tigreen Oromoo jala bultetti hanga kabiraa sabaasablamiin hundinuu abbaa gadaa ilmaan abbaa gadaa masaraa keessa jiraatanii Oromoon olaantummaa qabaattee mirga namayyuu eeydetti arrakkota karraan qabu sanirraa ammoo jarri ni khijiba waan nuti dhaga'uu barbaannu sani osoo Oromoon tun Tigree walii galtee jechuu san dhaga'uu maqaa barbaadaniif Tigree fi Oromoo walitti araarsuudhaaf mootummaa Abiyyi fi isaan walitti araarsuudhaaf iddoo taasa'u jirraa blind spotii tana nu uumanii nu taphachuu jiranii jechuudha. Iskeel Gabbisaadha. Fakkaattonni isaanii Baqqala Garbaadha. Gadi bahaa uummata Oromoo dhiifama gaafadha. Iskeel Gabbisaadha. Geessaa biraan. Iskeel Gabbisaa nama hoteelaati qubatte. Zaa kudhanii fi ruburratti. Hoteelaati qubatte seenee zaa kudha lamaa fi cinarratti hoteelaati qubatte gadi bee nama afur
bifan dhalaa moo dhiira namoota kana hunda viidiyoon keenu harka jira gatsii baasna jechuu ilmaan Oromoo irratti gabbeeyti gabbaasaa jee yoo haatee si deeysee jiraatte gabbeeyti mee viidiyoon irra qabdan gabbaasaa jee akkuma tana harkaa qabnu tabiraallee harkaa qabna jechuu ta zinaallee atitti godhu jirtu harkaa qabna nuti rabbi malee uumaan sodaan taati khaafattee zinaadhaaf caw jirtullee harkaa sii qabna nuti si qofaa miti nama hedduu harkaa qabna gadi baasi jeeyitii na gaafadhu akkaan si gadi hin baasne na laale Oromoon tiyyamoo akka gowwoomtan hin barbaadu jechuu hayyu yettanii ija carqii gurraattiidhaan cufamtanii jalan saggaarina nut taphachaa turan nut taphachuu jiraniis tawaan adda addaati isinii qaqqabna gabbaasi jee gabbee dubbadhu siifiin gadi baasa hin qaanfatin ammoo meeshaan tee meetira meeqaa gisee silaalte Oromoon akkaati itti seksii gootu gisee Oromoon silaalte hin qaanfatin an siifiin gadi baasa you are under surveillance ama tokkicha biyya seentee fi asiddu waan ati godhu jirtu hunda hoteela ati ciistu waan ati ciistu namaati wajji ciistu hundi viidiyoon siinu harka jira you will go nowhere wanni kana garsiisneef tanaa ol humaanafne taan personaaliidhaaf sidhiisne bar akkee ati itti namaa hojii raftuu fi abbaan ati wajjiin itti kaafattee raftu dantaateetii personaalii keetii nu galchuu jechuudhaaf sidhiisne san nu galchu ammallee feetu duumaan feetu fuulduraan akka feete shuquli yoo shuquluma dandeesse dantaateetii shuquli akka gaaritti abbaan ati shuqultu Tigree haa ta'u Amaaraa haa ta'u maal haa ta'u nuti irraan kaayenne abbaa ati itti kaafatte si beeka tanaaf personaalii keetii sirraan osoo nu yennee taan dhiisne mega dibaasaa jee isiifin gabbaasaa proomisa keetiin barbaadu jira haran I'm challenging you meenaa shuqulu gabbaasi viidiyoo hangaasaa jeeyti viidiyoo daqiiqa lamaanaa gadhiisi siifin gadhiisa your political era is dead so as the others too those who are connected with you done namoonni si wajjin connected taan hundinuu warri si wajjin relation qaban adda addaa hundinuu ama tokkichaa fi cinaa kana keessa wanni isin dalagaa turtan hundi harka keenya keessa jirti you will go nowhere Oromoodhaaf quuqama qabu ni sattarra rabbi rasuula keenya sallallahu alayhi wasallamiitu sattaraan hunjaanama sanif si sattaru jirra nuti osoo jibbaa kee qabaanne tameeshaa tee garsiisan san ummata Oromoo gadhiisna nuti osoo jibbaa kee qabaanne alhamdulillah islamate umamu khiyaf malif rasul jalan dema rabbi jalan dema fakkin ki ya rasul sallallahu alayhi wasallam rasul khiyatu sattarina man anja he is my example I will follow his step isatu fakki khiya fana rasul jalan dem sanifu sattari makan anja ofisi sattaru jira male sila video getacho raddada si gadindisnu video si qafachu rakatu gadisna yechu video adda taati wanni adda sirratti bamu jirtu gadisna jechu ummata akkati ummata dura gabbaw dandeenye yoo si godhu barbaade akka ati ummata dura gadi bahu barbaanne yoo barbaanne si jelo adda fi dibera kachu jiru video san si gadisna you done namu dura dhaabachuu akkati dandeenye yoo barbaannu taate sangoona wanni sangoodhu tinjiruuf diinummaa sirraan qabnu jibba sirraan qabnu akkee ati itti khaafattuu fi tooftaan ati itti khaafattu akkee ati itti taphattu dantaateeti san nun galchu san keessa akkee ati itti Oromoo gurgurtuu fi gurgurachuu barbaaddu moo nagalcha dhimma kiyya Oromummaan tanaafin akkee ati itti Oromoo gurgurachuuf Geetaachoo Asafaa biratti dheeyte viidiyoo tana wanni hin gadhiiseef it is an example for the others. I hope you may understand. Recall yourself. Maybe do data udanda. Maybe you lost yourself. I don't know. I don't care. Ammo if boda de BET once la dabarsite unda ya dadu before you say something. Gabbay hangasa me video dakika shani na gadisi jay. I will release it to you. That is the end of your era. I mean it.
ija keeysan ilaali. I mean it. It's not only you. So many others. Harkaa qabnaa jechuudha. Si qofaa miti warra biraa hedduu. Basaasa badaadhaan irraa miti kan inni isin hime. Namni akka kiyya basaasa addunyaa tanarra ni jira jee yaadu. Aan basaasa badaadha. It's a gift. Akkam goota gaa kannaadha. It's a gift. I'm talented. Basaasummaadhaan kannaa rabbiitiin qaban. So it's up to you. Oromoo gurgurachuu irraa dhaabbadhaa isin hin jenna jechuudha. Viidiyoon tun fakkeenya guddaa siifaa taatu. Umaatiin siyaasaadhaa taate mabooda ummata Oromoo irra gabbaatee Oromoo ifakkeessitee ummata Oromoo irra taasoitu asirra raawwattis Professor Isqeel Gabbisaadha. No stage for you anymore. Oromoon siin soobamtu asii achi hin jirtu. Because diina keenyaa wajjin dhaabbachaa jirta. Haasawaanii miti ragaan si harkaa jirra. Dhugaadhaan si harkaa jirra. Waan sirriitiin si harkaa jirra. Viidiyoodhaan ummata Oromoo agarsiisaa jirra. Nuti maa turree geessi garree. Oromoo agarsiisa ati TPLF. Nama maallaqaaf qabsaa'u jiru ati. Nama doolaaraaf qabsaa'u jiru, nama Oromoo moosisuudhaaf qabsaa'u jiru miti. Qabsoo Oromoo keessaa moggabbahii siin jenna jechuudha. Kabajaa fi ulfina sii qabnu wajjin. Namni viidiyoo tana ala waan biraatiin barbaada jiru isumaatu Oromoodhaa miti. Shame on you, Professor Isqeel Gabbisaa. Shame on you. Warri biraa ka viidiyoo akkana Baqqalaa Garbaadha. Obbo Baqqalaa Garbaa, please. Gaafaatii dhamte siyyaatiin ture. Siyyaat turre Oromoon. Rifeensa ciradhaa jettee aan duraanuu addadheetiin deemaa nama heddurraa rifeensa cirsiisne. Baqqalaa Garbaadha dubartii rifeensa irraa haannee qabna nuti. Siituu jee jennee sowwamne. Baqqalaa Garbaadha an yakkamaadha ififuu Baqqalaa Garbaa jee janiitiin anuu sowwamee dubartii irraa rifeensa haadee dubartiin san rifeensi meeruu ditee fi ammallee veelloo adda addaa kaayyattee deemti artifishaal adda addaa. An dubartii haachisiisee jira takkarra lamarra sadiirra afurra. Dubartii haachisiisee rabbi naaf araaramu wallahi laazim. Maaliif anaqaan dubbadha? Araaramaan rabbi karadha anaqa dubbadhe. Dubartiin rifeensa haachisiisee akka kiyyaa kana saafii godhees goosisee dubbii ta'etiin. Sobabne amma rifeensi meeruu didee fi hanga nama afuriin goosisee nama afur keessaa lama rifeensi meeruu didee fi gaddaafaa ta'e naan jaan gizee hundaa'u. I will take. Rabbi kiyya araaramaan karadha salaataa fi du'aayin godhadhu hunda keessatti. Ammoo akka sudda keessa dabarree ati Maqalee dheeyxee wanni goote. Gurra Oromoo hunda keessa yooniin kaniin viidiyoon sii gabbaasu ta'e. Ibsa qalta. Qorii keessatti fajjeesta achi booda Oromoo dura dhaabbachuu hin dandeessuuti. Obbo Baqqalaa Garbaadha. Kabajaa sii qabnu. Ulfina sii qabnu wajjin. Tapha siyaasaa Oromoo keessa achi bahi. Achi bahi. This is my last warning. An Oromo Nabate. This is my last warning. But Professor Isqeel in Janneti, Professor Isqeel Disu Dide, Khalesa Akanama Wallof, Oromo Wallot if comes out, Concerti Oromo Wallorati, guest speaker at the Achiradiat, Silachirati to be Oromo de Achuate, video on the Aragadim Batwati. Maka malle Oromo go wom su jirtuf amma bodo Oromo alkati go wom sun dandenya video ke gaddi su qabna jechu lal gaddafati fi vidde bakantane de demte malif Oromo wallotif nama ku qame fakkaate achi deate ati ku qama Oromo wallon qabdu if gurgurachu chi deate tigrootaan isiniif dalagu jira jechu jirtan Mallaka Tigroota irraa fudhattee jirta Geetaachoo Raddaa farra Geetaachoo Asaffaa farra Televizyina irra baatee mootummaan tun dildila irraa kufuuf deemti jettee Amaaraa fi sablammii adda addaa afaan Amaaraatiin itti kaasaa turte. Eega mootummaan tun aangoo qabattee fi asidduu guyyaa tokkollee mootummaan tun daandii sirrii irra jirti jettee hin beektu. Eega mootummaa tana shuquluudha. Ragaan viidiyoo kee hunda. Akka jiru video
kee waraabnee harkaa lafaa sii qabna. Ammallee nama Oromoo dhiyaatu fakkaatee madaraka rabbaatee haasawaa turte viidiyoo kana sii gadhiisuun isinaf amma booda zaan isan barbaachistu jechuudhaaf sii gadhiisne jechuudha. Your political era is done. Amma booda if jala fuudhee siin deemu si hojii dhabamuu barbaada. Amma booda hiree ati OMN rabbaatee si dhiyeessu barbaadu ifiif rakkoo qaba. Siituu waan isaan sodaachisu qabaa jechuudha ragaa if bira. Akkasitti hubanna nuti. Namni sirraa ragaan amma nama akka kiyyaa kana ragaatti qabduun qabdooti. Ansi sodaadhu jechuudha. Osoo waan qabaattee immoo saniini afaan na qabsiista. Waan kanan si gadhiisa moo ni adabattanaan jettaa jechuudha. Taftaan siyaasaa akkasitti deemti. Humaama kana irratti hin qabneef na adabachiisuu hin dandeessu. Amma booda si sodaatee si hojii dhaabbate hundi si hojii hirmaata qaban fudhannaa jechuuti. Amma booda bakka takka bakka ati hin fakkaanne si dhaabe hundi si hojii marii qabatti fudhannaa jechuudha. Hattuudhaati hayyuudhaa miti. Hattuu Oromoo gurgurachuu deemu jirtu. Maal abbaa keetii Geetaachoo Asaffaa hojii seenaadhaa fi ilmaan Oromoo dhaloota dhufuudhaaf akka taa'utti viidiyoo kee irra deddeebinee uummata Oromoo agarsiisuun dirqama nu ta'a jechuudha. Tanaaf obbo Baqqalaa Garbaadhaa tarsadii 4-5 itti yaati. Gabbaatee waa dubbachuu dura. Gadi beeyti mee hangaasa viidiyoo kiyya gadhiisi viidiyoo sagaleedhaan naa gadhiisi. Atilleen sagantaan teeta siyaasaadhaa taamma booda awwaalamtii jechuudha akkuma Isqeel kanatti. Isqeel amma booda namni Oromoodhaa waan takka irraa dhaga'u taa'u hin jiru madraka nama Oromoo Isqeel Gabbisaadhaa dhiyeesse hattummaa wayyaaneetii wajjin sheer qabatti hubannaa jechuudha. Bakki Oromoon hattummaa irraa oomishattu fi bakki Oromoon hattuu irraa gaggeessitu achi. Oromoon amma booda maallaqa hatuu yoo barbaadde kara Maqalee. Lafa Maqaleetti deemuu qabdi Oromoon maallaqa dalagachuudhaaf amma booda. Bakki maallaqa irraa dalagatan Maqalee malee hin jiru. No more hattu. Hattuun amma booda nun gurgurattu jechuudha. Akkuma Oromoon likkitti hubattuuf viidiyoo Isqeel Gabbisaadhaa tarata akka irra deebiseetiin guutuu isaa isin dhageessisa daawwadhaa seenaadhaaf ilmaan keenyaatiif ilmaan Isqeel Gabbisaa baandiraa Itoophiyaa aranguwaadee biicaa kayyii kaayyatee eebbifamu. Ijoollee Isqeel Gabbisaa nagarre ta aranguwaadee biicaa kayyii kaayyatee yuunivarsiitii irraa eebbifamtu alaabaa Oromoodhaa san kaayatteetu alaabaa ABO san kaayatteetu eebbifamuu barbaaddu miciyyoon Isqeel Gabbisaadhaa. Why? Abbaan ilmoo kamittiin qaraasisne xiqqeenyarraa akkuma miciyyoon itti guddatteetu aranguwaadee biicaa qayyiisanii jechuudha. Isaan tuun nutti fakkeessa malee nuti wayii isa beeyna miciyyoon isarraa guddattee bara. Abbaa bara akkaanaan itti guddisuutu ilmooti ija mul'isaa bara. Akkatti Isqeel ijoollee isaa guddiseetu ijoolleen alaabaa san qabattee guyyaa eebbaatiin dhaabbachuu dandeesse. Akkatti ijoolleen biraa ta'e piroofeesarummaan qabne alaabaa qabattee guyyaa eebbaa ka boksii dalaguus ka Awustiraaliyaa keessatti boksii dorgomuus ka bakka biraatti waan biraa dorgomuus alaabaa qabatee dhiichisuuf haadhaa fi abbaadhaatu alaabaa saniin guddise dubbiin alaabaa tana ni beekaa jechuudha. It's about identity akka taate sirriitti beekaa jechuudha. Eenyummaa akka taate. Baandiraa Minilik kaayyatee miciyyoon eebbifamaa turte namicha kana amanneeti Oromoof deema jennee deema. Kunoogaa Geetaachoo Raddaati wajjin Geetaachoo Raddaadha bakka tana eessa akka taate asii booda makiinaa gizee seentan eessa akka dheeyxan eenyuun akka wal qunnamtan kun hundi viidiyoon qabatamaan lafa jira. Waan aftaranaa jira. Dhiirti siyaasaadhaa waan qabdu hundaa tarata akka ganneeyxeen fixxu. Si garsiisteeti yoo sii galte. If booda deebiteen nagaa if baafta. Yoo sii galuu baatte wal faana sii gadhiisneetu uummata keessaa sii galchina. Dubbiin hanganuma. Dubbiin hanganuma. Hattuu hayyuudha jennee mataarra qabannee yaanu amma booda. Dhageeffadhaa daawwadhaa waan Profeesar Isqeel guutuu viidiyoodhaa kan hin dhaabneen isinitti hima garuu cinatti waan viidiyoon isin garsiisaa dubbadhuun hin qabaa jechuudha. Kunoo viidiyoon kana yoo daawwattan asirratti ka koofiyyaa uffate kun Geetaachoo Raddaadhaati. Kun Geetaachoo Raddaadhaati. Raga Geetaachoo Raddaadhaati. Kun Geetaachoo Raddaadhaati.
akka gaariitti hubadhaa. Kaagama mirgaatti agartan kun iskeel gabbisaadhaati. Viidiyoon irra dhaqaa hubadhaa xiqqoo booda. Kunoo iskeel gabbisaadhaa kana Geetaachoo Raddaa faadhaa wajjin qaamaanii fi bifaan ija dura ol dhaabbatanii boonaa wajjin harka keessa kaayyatee Profeesar Iskeel Gabbisaadhaa dhimma Oromoodhaa Geetaachoo Raddaadhaatti wajjin haasawaa jira jechuudha. Eegas booda makiinaadha seenanii Profeesar Iskeel makiinaadha seenee funnoo Iskeel Gabbisaadhaa makiinaa seenaa jira. Makiinaan isaa banamtee makiinaan tun makiinaa Tigraay ta Oromiyaadhaati miti bakki tun bakka Maqaleedhaatti asii booda bakki isaan dhaqan nuti ni beeynaa viidiyoodha harkaa qabnaa. Iskeel Gabbisaadhaa ammoo bakka dhayinee tana jee gabbayaa dubbatu eegas booda ni kijibdee bakki dhayxan tanaa yennaani yookiis dhuga himtee bakki dhayxan tanaa yennaan jechuu yoo waan nuti harkaa qabnu viidiyoodha wajjin Iskeel Gabbisaadhaa gabbehee bakka dhaqan nutti hime nutilleen dhugaadha rabbiin nu harka qabrii teenyaaf dhabna dhugaadha bakka tana dhaqanii Iskeel tanarratti dhuga dubbatee yenna lakki kijibee Iskeel bakka tanan dhayne bakki inni dhaqe tana namni inni wal harkeenis tana jennee himnaa jechuudha. Zaa kudhanii rubuudhaa fi zaa kudhanii cinaa iddutti eenyu wajjin akka kudhanii rubuudhaa fi 12 fi cinaa iddutti eenyu wajjin akka ture guyyaa achi ture san hundaa'u nama afran hoteelatti itti dhufe qaamaan wal harkan bakka adda addaa wal harkan dhalaadha moo dhiira eenyu wajjin eegas booda maal dalagaa ture akkamitti achi ture hoteela keessa maaltu dalagamaa ture wanni adda addaa ta dalagamaa turte maalii ta'ettu hundaa'u ragaadhaan harkaa qabnaa jechuudha. Professor Iskeel Gabbisaa, get out of the Oromo politics. Enough for you. Bay siyaasa Oromo keessa. This is your last chance. This is your last chance. Bay siigee hangi amma dura nu gurguratte. Amma booda nu gurgurachuu hin dandeessu. Nu dalaguu hin dandeessu. Beela Baaleetii miti kaa Geetaachoo Raddaatii hojii haasa'u jirtu. Beela Harargeetii miti kaa Geetaachoo Raddaatii hojii haasa'u jirtu. Jijjiiramaa miti kaa Geetaachoo Raddaatii hojii haasa'u jirtu. Geetaachoo Raddaadhaa manni marii Itoophiyaadhaa paarlaamaan Itoophiyaa eega Dr. Abiyyiin biitti qabamtee fi asiddu tara takka malee eegas booda aangaa'onni wayyaanee irra guddaan ati wal harkaanii turte qaamaan akka jiranitti paarlaamaa keessa seenuu didaniiti taa'aa jiran. Abbaa Tsaayyee namicha jaballaa kamanzaraa kaayyatu san Geetaachoo Raddaa namoonni biraa ka paarlaamaa keessaa barcuma qabu hundinuu didanii taa'u jiran. Ati maal godhuudhaaf isaanii wajjin qaamaan wal agartee rooba nu kadhachuu dhayxe moo du'aayii nu godhachuu dhayxe moo kismidaal nu qaluu dhayxe moo masqala addabaa wannummaan ati nu dhayxeef tam akkatti nu gabroomsituu fi nu gurgurattu akkatti waraana maaroodhaa humnatti gootu akkatti gammachuu abbooyyee firee maashaw haammaan tana boorana godhame. Yaw Oromoon quba qabdanii bal'inaan sinima boruuf iftaan keessa maaroon Ugaandaa seenee jira kaan golcha dhangayyee silaa Booranatti hoogganaa ta'e South Africa seenee jira isaanirraa boruun dubbadha isiniif ammoo isaan kana bakka qabu'e gammachuu abbooyyee kaja'umu firee maashawi isaan kanaaf fandii akkatti ooftuu fi akkatti gargaartuudha maallaqa fudhatteeti as deebite Oromoo hongeessuudhaaf. Oromo hongeessuudhaaf. Transfermaniin ala kana godhamee ni jira. New York Banki, Washington Bank, Atlanta Bank. Banki sadeen irrattu transferiin godhamee jira jechuudha maqaa keetiin. Biyya keessatti bankiilee adda addaatti transferii maallaqaa godhamee jira jechuudha maqaa keetiin. Awash Bank, Ethiopian Nigd Bank. Bakka lameenitu banki maqaa keetiin maallaqa godhamee jira. You know it, we know it. Maallaqa Dubaayitti si ergamee jira. Business addaatiin. Maallaqa karaa biraa si ergamee jira jechuudha. Quba qabana. You will not escape from us. You can't. Nu harkaa baafachuu tasuma hin dandeessu. Siyaasaa Oromoo irraa mataa kee gaccabsi tapha keessaa bayichi. Ifii fidhalte gaddaafaa tana hunda. Bayichi sin jenna jechuudha. Namni viidiyoon kun isan quubsine
خنوما درانو خسارة أرومو دا بربادو نمني فيديون كون إسان جيني خدرانو هونغ أرومو دا بربادو warri shane jala yaa'u fi warri maaroo jala yaa'u fi warri qabsoo oromoo hongeessuu barbaadu afaan oromoo dubbatu silaa bakka adda addaa dhalate hundi amma nu arrabsuu danda'a nurra taasa'uu danda'a nurra waan fadhe jechuu danda'a we don't care saba keenyaaf dhaabanii irra kaayanne nuti tasaanii ammoo dhugaan jirtu tana iskeel gabbisaa amma booda baafachuu hin dandeessu nu harkaa baafachuu hin dandeessu Baqqala Garbaa amma booda nu harkaa baafachuu hin dandeessu adaba keessan godha taa oromoo asii achi gurgurachuun tasuma hin danda'amu isinitti himaa jirra jechuudha tasuma asii achi oromoo gurgurachuun yaadamuu hin danda'u guutumaa guututtu ragaadhaan akkanatti bakka isin dheeytan hunda harkaa isin qabnaa jechuudha yoo viidiyoon tanarratti namni quufuu hin dandeenye isumaatu oromoo miti jechuudha maal godha Geetaachoo Raddaa biraanni maal sababnummaan osoo arra Jawaar Geetaachoo Raddaati hojje kana garree maal jenna nuti oromoon osoo arraan tana Jawaar Mohammad Geetaachoo Raddaati hojje kanatti agarree oromoon maal jenna osoo arra Jawaar Mohammad Suyyum Masfiinii wajjin kobatta kanatti agarree viidiyoo keessa maal jenna osoo arra dubbii kana deemu jirtu addisuu aragaadha Geetaachoo Raddaati wajjin kobatta kanatti agarree maal jenna osoo namoota biraa jajjaboo Shimallis Abdiisaa pirezidantii mootummaa naannoo Oromiyaadha kobatti Geetaachoo Raddaati wajjin isaa mari'atu agarree maal jenna osoo obbo Lammaa Magarsaadha kobatti isaa mari'atu agarree maal jenna hoggansi Oromoo hunda sakasilanuti abdannu fi dantaa oromootiif nu dhaabbatan jennu isaanii kobatti jara nu diiguu barbaadu wajjin haasoo osoo agarree maal jenna kobattiin baana bakka takkaa miti osoo isaan hundi bakka takkaa bakka sanitti argamanii wayii jennaa bara waa dalagu jiranii jenna amma tooftaa tanaaf ta'is keeltanaaf maal gabbaasan seeta diqaalaan nu keessa dhalattee fi warri oromoon ta'in kan gowwoomsuu barbaadu iskeel Dr. Abiyyiitu ergee Geetaachoo Raddaati wal arkee jaaniiti haaswan injirtuu na amanaa wallahi al-aziimul kariim maqaa rabbii 99 kitaaba rabbii hoolii qura'aan kanattiin isinii kakadhala garta kitaaba rabbii kanattiin sii kakadha maqaan qulqulleeffadheen sitti mujjira hinjiru abbaan isa ergate maqaletti tokko hinjiru kavaraappiidha akka atiin shakkineef si taphachuu jira jechuudha akka atittiin tapha irratti hin beeyneefi mootummaan nu ergeef walitti araarsuu yaana tooftaadha sana malattiin si gowwoomsani sana malattiin si taphatani sana wallahi al-aziimul kariim maqaa rabbii 99 si kakadha kijibaa hinjiru mootummaan isaan ergate maqaa mootummaatiin daldalaa jiran naggadaa jiran maqaa mootummaa himachaati mootummaa kana cabsuudhaaf hojjechaa jiran Geetaachoo Asaffaafaadhaa wajjin Geetaachoo Raddaafaadhaa wajjin wauma Fireew Maashaw Eertiraa taa'ee dalagu jiru Iskeel Gabbisaadhaa Finfinnee taa'ee Maqalee dalagu jira ammaan tana ittaanaa Habteedhaa Ameerikaa fi Jarman kana taa'ee sanuma dalagu jira kaan isaa Awustiraaliyaa taa'ee sanuma dalagu jira warri adda addaa bakka adda addaa ta'an hundinuu wauma Fireew Maashaw gidee Eertiraa taa'ee dalagaa ture isaan amma lafa adda addaa ta'anii dalagaa jiran oromoo gurguratanii ittiin taajiru gaa namni islaamaa kaamantii tana amanu kitaabaan dhungodhee ittiin kakadhee kana ole wanni inni amanu hin jirrafne hinafne asii achi maqaa rabbii 99 hinafne hinjiruu mootummaan isaan ergatan ijoollee teenya takka jira aktiivistoota qaqqaalii ulfina qaban waa hedduu adda laallatanii dantaa oromootiif dhugaan dhaabbatanii jira akka maletti jarri dogoggorsiise mootummaa wajjin mootummaadhaatu gamas nu ergu jira mootummaatu maal achii gootan jettee ijoolleen tun gisee gaafatte mootummaan nu ergee mootummaa walitti araarsuu barbaannaa maarree jaanii ijoollee tana sossobanii jiran
jolle tanaaf ni mujjira hin sobamina jolleen tun jolle dhugaati nin beeka eenyu faadha maqaa isaanii kaasuun barbaadu jolle haqaa oromoodhaaf quuqamtu jira dogoggorsiisanii jiran khan silaa ganda xiyyaati fi bakka biraa kana jira miti diqaalaadha khan Somaaliirraa khan Maarrirraa lafateenya keessa dhalatanii dantuma oromoo tana nama hongeessu cinaa dhaabbachuu danda'an maaliif amma neegalle gaafa leencoolataa jarraadhaan qawwee dhahee jarra bobbaasu warri qawwee fudhatee jarraa jeesuudhaaf gaara mul'ataa Hararii fi Awwadaa keessaa fi Shariif Kaalid keessa deemaa ture isaanuma kana warri jarraa jeesuuf qawwee fudhataa deemu nu jeesuudhaaf silaa danda'anii misaayil fudhatanii jarraa jeesuudhaaf warri deebiin nurraa maal gaafatta saniifuu jarri kun oromummaadhaan qabne kakalee jarraa jeesuu deemaa ture har'a sheenawee nu deeggaruu jira isin haqa jarraa baasu jirtan jee kun oromummaa qaba kakalee jarraa jeesuudhaaf deemu kakalee jeneraal Waaqoo jibbaa ture har'ammoo akkitti isin oromoo ilmaan sikkoomantootii fi ilmaan Harargeedhaa waliif fidu jirtanii fi tokkoomsu jirtan waan dansaadha tana wallaallee nuti kaleedha sirri jirtan nuun kun oromummaadha qaba kanama arsii kana kajalaa maan dhaabbanne ati jee dhagaa dha'u waan dha'uuf dhaqaba jibbi ati arsii tana maaf arsii taati annama hedduudhaan wal dhabee jira maaf arsii faarsi ta'a jechuudha hay arsiin oromoodhaa yoon faarse maali hay namni kamitti obboleessa kee maaf arsii tanaan jaa obboleessa isaa do you understand waan hin jechuu jiru ati hangaf arsii tana faarsuun dhiisnetti naafi ati waliin dhiisnu jee kanaa wajjin ilaammaa dina ta'ee deemu jiru jira hay obboleessa isaatiin faarsuu jiraa fi ana obboleessa isaa isaa faarsuu maa isa rakkisa anaa fi isaatu obboleessa malee inni san kana jibbu san ka arsiin faarsiin naan jedhu san obboleessa arsiidhaa fi obboleessa kiyyaa miti nu himachuu jira malee akka nuti wal dhooynu barbaadaa jechuudha akka nuti tokkoomnee humna barbaadu jechuudha anwaa fi obboleeyyan arsiitu oromummaa waliin qaba malee inni nu wajjin oromummaan qabu tun sii galuu qabdi jechuudha tapha siyaasaati waan namni irra waa taphatu tuttana tanaafuu iskeel gabbisaadhaa hattummaatti jirtu sirra beeytee jirti oromoon hundi lafa jirturraa we will never gonna give up gabbee dhiira taatu daqiiqa 5 video tiyyatatti aantu takkana gadhiis akkuma reefu jeetti jee meeshaa teetii fi waa hunda kamullisu gassii baasnaa jechuudha this is my last warning eegaan jeebooda ati gabbaatee waa dubbannaan siifin gadi baasa jechuudha akkuma kanaatti har'a qaanyii uffatanii jira warri kalee tanaaf nu arrabsaa turan har'a waan dubbatan wallaananii ajaa'ibuun taate yaani afaan qabatanii jira warri kanaaf kalee iskeeliif dhaabbachaa turan oromoof dalaguudhaaf miti tun tasuma namni tun oromoodhaaf dalaguudhaaf iskeel maqalee dhaqee Geetaachoo Asaffaatii fi Geetaachoo Raddaafaadhaa wajjin wal arkee jara sanii wajjin kophatti wal arkee mari'atee dhufee je'ee sitti mujiraannaan diqaalaa si keessa dhalatte tasi hongeessuu barbaaddu to oromoon mootoomuun tun hirriiba dhoorkite hubadhu firraa tasuma namni isaan ergate tokko hin jiru tana sirriitti hubachuu danda'uu qabnaa jechuudha tana talamada topic ni khiyya guddaan waaye ODP TV Finfinnee lallata dhimma ODP TV Finfinnee kana I think za'a maleedha jolle du riba dhiistanii na dhageeffachaa jirtanii lafa adda addaatti ulfaadhaa kabajooma warri biyyaattis akkanumatti riba dhabee warra na dhageeffachuu jira video teetillee za'a takkaa olin kuchiisi warra naan jee jira kabajaa isaaniitiif ulfina isaaniitiif ulfina ilmaan oromooti jecha asirratti hin dhaaba kaan ammoo inshallah rabbi jee boruun itti deebi'a waaye ODP waaye Finfinneedha obbo Addis Waragaadhaatii fi ODP waan isaan ta'uu qabanii fi waan isaan hojjechuu qaban akkanumatti illee haala tokko kan biyya keessa deemu inshallah fadhii rabbiitu yoo ta'e boruun itti deebi'a maqaan hojii turtaniif galatooma sheer godhaa ilmaan oromoo hundaa biraan gaa hin sobomina dammaqaa oromoon bakka jirtaniina video kana seenaadhaaf bakka yurraabsa rabbii na uume isin uume kan guyyaa boru fuula isaa dhaabbannu kan gaafa qiyaamaa fuula isaa dhaabbannu jechaan isin jaaladha guyyaa gaarii naa qabaadha assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh